Intalti takka akkana jette. Maqaan kiyya Amale. Umriin tiyyas amata 17. Haati tiyya abbaa kiyyaa wajjin addaan deemte. Rakkoo isaan jidduutti wal qabattuu taateen. Rakkoon isii irraa tan duraa abbaan kiyya dalagaa dhiisee mana taa'a. Waan haati tiyya miskiintittiin tun dukkaana xiqqaa tokko keessatti gurgurtee duraan dhuftu irratti irkata. Ummaan tiyya yeroo hedduu akka hojii hojjetu isa dirqisiisuu turte. Ammoo inni dalagaarraa ari'ama yeroo hedduu sababa muuxannoo dalagaa gaarii agarsiisu dhabuudhaati. Sanbooda haadhaa fi abbaan kiyya wal hiikan haadha tiyyaa wajjin gara mana ummataa xiqqaa tokkotti galle. Manni kun waan bishaan itti uwwisanii fi waan mana qabbaneessullee hin qabu. Haati tiyya miskiintittiin ni daleeddi, ni dadhabdi. Wanni isiin harkattu hundi hiruma manaatiif oola. Yeroo takka hiraa manaa tursiifte. Abbaan manaa aaree mana ol seenee meeshaa kichinaatii fi meeshaa manaatillee alatti gabbaasee darbuu eegale. Nuti ni boonya haati tiyya isa kadhatti. Wanni sun waanin ani jiruu tiyya keessatti hin irraanfanne. Hanga gurbaan ollaa keenyaa tokko nu arkutti rabbiin jazaa isaaf haa kafalu. Nu jidduu seenee hiraa manaatis nurraa kafale. Eegasii gargaarsa xiqqaa tokko fudhachuu eegalle. Dhaabbata gargaarsaatirraa fi ammas sadaqaa yeroo garii ahlul khayrirraa fudhachuun jiruu teenya itti fufne. Hedduu yaaduu ture barumsa dhiisee hojjechuu bakka fedhe yoo daleeduu mana namaatillee ta'e. Ammoo ummaan tiyya na dhoorkite kana. Ani haala keenya kanatti hin aaru, nin jaaladha. Hin mormuun rabbiif galanne haa gahu, ammallee nin obsa. Akka wanni hundi harka rabbii jirtus nin beeka. Akkasuma nu hundinuu anaa fi obboleeyyan kiyya salaata ni jabeeffanna. Barnootas akkasuma. Obboleessa kiyya kan amataan narra xiqqaa tokko malee kan yeroo hunda haala keenya kanarraa hiraaru. Amata kanallee barnoota dhiisee mana taa'e waan qormaata kufeef. Haati tiyya hedduu haala isaa kana sodaattee rabbi kadhattiif akka rabbiin isa qajeelchee isa waffaquuf. Ammoo gama kiyyaan gammachuun fuula kiyyaa saahibban kiyya biratti namni tokkollee waa'ee keenyaa hin beeku. Waan takka keessattillee isaanii gad ta'ee hin mul'adhu. Inumaahu mana barumsaa keessattiin irra jabaadha. Nilleen cinqamu. Yeroo barsiisonni meeshaa mana barumsaa na gaafatan malee. Yeroo san dirqama na ta'a akka ummaa tiyya bilbilaan dubbisanii haala keenya isaaniif ibsitu. Yeroo hunda alhamdulillah galanni kan rabbiiti. Daawwattoota keenya kabajamoo ollaa keenya quba haa qabaannu miskiina hunda bakka jirutti haa too'annu. Addunyaanis tanuma amma irra jirtu tana. Haalli keetis kanuma amma irra jirtu kana. Duniyaa osuma jala fiiduu biraa deemta. Ammoo wanni si fayyadu xiqqoo ati arra rabbi bira kaayyatte. Obboleettiin teenya tun akka seenaa isii tana sheer gootanii nama hunda biraan geessaniif isin gaafatti akka namuu irraa baratu. Chaanaala keenyas naa iftiyu YouTube gubbarratti subscribe nuuf godha. Jazaakumullah.